Eeguma nama ilmoo haadha abbaa dhageessu taatee abbaa isii saniif jettee arra if duuba ka deebitee if agartee dhiifama naa godhii ka jettu taate, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akkasumatti dhiifama godheefin jira. Waan takkaan dhaammadha. Ammaas namni isiin gocha irra dalayde ana qofaa miti. Muraatu Abdiis gocha hedduu irra dalayde. Bar hundi isaanii jechuun tumsiistee siirii hunda waa hunda goostee jira. Wallahi siirii san isaanii Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, Abdiis dirqama dhiifama gaafachuu qabdi. Waa Muraadoos. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, dhufnee jira jechaan jira. Kun anaaf duniyaa waliin argamna. Arra hoo maal qabattanii dhuftan jechuun keessan hin oolamu. Haa galatoomtu, wallaahi duniyaatiin hedduu takka si galatoomfadha. Ati jechuu anis dhufee atillee nan dinne, garuu yeroo duraa na shakkitee turtee deebitee ana amanuu kan kee akkasitti rifeensa kee gubbarra kaastee keessatti na laaltee uffata kiillee narra yaastee jechuudha. Na laaltee akkasi san booda na amanti malee yeroo duraa na amanuu hin turre. Garuu ammoo galatoomii sin jaa, hedduu takka naaf galatoomii. Daawwattoota salaamtaa gaafadhu. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, eeyyuwaa komantii teessan arguutti jira. Dhiifama godhiif, dhiifama godhiif jechuu jirtanii waan isin naan jettan hundumallee fudhadha. Eeyyuwaa akka isin na jaalatan, akka isin na kabajanis ni beeka. Wooma feetellee urjii yoo deebitee ganaa kanarratti hojjettu taate, isiniif jeen dhiifama godheef. Isiniif jeen dhiifama godheef. Dhiifama godheef hin jira hayyee. Tana booda isiin na deebinaan isin beeka. Wallahi billahi baran si kakadheetin jira. Duniyaa gartee miyya ammallee quraana fiditi quraana na kabachise jechuudha. Maaliif jennaan an badii tiyya beekee, dogoggora kiyya beekee, duraan illee jechuudha an wanni hojjechaa ture kun waan fokkottuudha. Isiin tun intala Oromooti, ilmaan qabdii, maali jeetin waa meeqa keessa oofee maal jee hattaa biyyarraa illee natti dawwalanii abbaan kiyya hundi waan meeqa natti haasee jechuudha. Akkamitti ati ilmootiyyaa mitii waan ati itti hojjechuu jirtu san hoggaaniif hin gartee mi chaanaala kee jala seenee ilaalu micoo ati ni maraattee erga biyyaa baate biyya namaatu akkas jijjiire moo maali jee abbaan kee hundi biyyaraan akka kennaan lolee jechuu saniif jee an kalaasiif keessa deebi'ee maaltutu kan hunda na hojjechisee. Namni farkuun ni jirti, dogoggoruu ni jirti, dogoggoreetiin jira. San hundaa akkasitti duuba deebi'ee kalaas dhiifama gaafachuun qabaa isin akkamitti dhaqeetiin maal jeenitiin isin hayyamsiifadhe, akkamitti dhiifama naaf gootii, yoo maal jeen naa hayyamtee dhiifama naaf gootii jeetiin kalaas hin qamu ture. Deebi'ee viidiyoo kalaas dhiifama duniyaan hin gaafadhaan, kalaas waan akkanaa keessa dhaabbadheetiin jira jee viidiyoolee maxxansee akkasuma kara kan keetillee dhufee atillee na amanuun turre. Kalaas akkasitti maal jettee uffata kiyya hunda bilaashii narra cirtee, garuu ati osoo hin hubatin maal jettee an nageenyumaaf hin dhufe malee waan biraa takkaaf miti. Garuu kan dhiifama naaf gootu siinuu seenee tamaam akka ati akkasi lolsanii dhiifama naaf gootaa jeenii hin yaadne. Garuu galatoome, wallaahi hedduu takka si galatoomte. Ani duriyaan hammeenya hin qabdu, akkaan hammaadhuu fi akkaan if jibbee namallee if jibbisiisu ilma namaan na godha. Gaafa lafti nagayaan na jalaa dhaabbuu jeen. Dhaabbattee ustee if na irraanfachiistee Yaasmiin wajjin natti deebite. Wallaahi gaafa Arra maaltutu if si beeksisee duniyaan dhiifamaa gaafadhaa jee osee abbaa kiyyaatu biyyarraa dawwalee ati ilmootiyyaa miti kana naan jee jechuu jirte jechuudha. Eeguma nama ilmoo haadha abbaa dhageessu taatee abbaa siisaniif jettee arra if duuba ka deebitee if agartee dhiifama naa godhii ka jettu taate, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akkasumatti dhiifama godheefin jira. Waan takkaan dhaammadha. Ammaas namni isiin gocha irra dalayde ana qofaa miti. Muraatu Abdiis gocha hedduu irra dalayde. Bar hundi isaanii jechuun tumsiistee siirii hunda waa hunda goostee jira. Wallahi siirii san isaanii Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, Abdiis dirqama dhiifama gaafachuu qabdi. Waa Muraadoos dhiifama gaafachuu qabdi. Ayyoo akkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya, abbaa kiyyaatu biyyarra dhiifama godhii, dhiifama yaanidda fi dhiifama karadhu, waan akkanarraa dhaaphu, ani ati ilmootii miti, yoo waan kana dhiisuu baatte ati naaf eti Amaaraa Islaamaa naan jeetti Qabrii tiiran dhaabbatanii qabrii tiiran dhaabbatu. Sanumaafuu eega kana isiin ifa gartee arra ifa gartee saniifuu dhiifama godheef hin jira. Ani beektaa duniyaa wallahi billahi. Ammoo aniin tuni gocha ana bichaa gootee miti, daruurii Abdii fi Muraados dhiifama gaafachuu qabdi. Ambar nama natti Nama na wajjin gocha taanaa san irra dalagdee dhiifama gaafachuu qabdi. Aywa hayyama. Eywa akka nuti odoon mana kanaa gadi hin dhiisne Abdiis ni dhufa, gizee dalagaa irraa dhufe Abdiis dhiifama gaafatte, Muraadooleen akkasuma ni yaama dhiifama gaafatte, isaan hunda dhiifama gaafachuu qabdi jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, ani natti hin mufatina, dhiifama godheef hin jira gama kiyyaan. Aywa yaa duniyaa teenya, wallahi hedduu takka galatoome sin jaa. Maaliif jennaan naaf hayyamtaa gartee dhiifamummaa naaf gootaa sin seeni an akka waan mana keetiin na tumtee na ariituun see gartee mi'aanallee tumtuu haa waan An gocha narra dalaydeen sumaan tumaan isin dhiisuu kaa. Waan feete ana gootu. Gocha guddaa narra dalayde, gocha akka tanarra dalaydeen sillee dhiisuun kaane. Tama ammallee silleen amannee ka amanan rabbii tokkicha qofaami, ilmi namaa amantiin qabu, ani si tanan amanu daawwatu. Na amanuu dhabuu san irratti si addan baatu foosiin sirra dawwalee akkas sin jee uffata keessaa waa qabdi. Inni kun Foosiin uffata keessaa waa qabdii naan jee. Amanuu dadhabeen uffata sii takka takka irraa yaasee laala. Eeywa jechuun maal Saniifuu waan takkaa siraan agarree yoo ganaa immoo yaada akkasii duniyaa waa godhaa qabaatte rabbii fi isii wal. Garuu duniyaa teenya hedduu takkan si galatoonfadha, ni beektaa? Naaf galatoomin sin jaate dhiifama na gaafachuu kanaaf, wallaahi irra deddeebi'eetiin si galatoonfadha. Maaliif jennaan na hayyamtee dhiifama naaf godhuu kanaaf wallaahi. Hedduu kan si galatoomfadhu, duniyaa teenya. Daawwattoota galata daawwattoota keetis galata La, wallahi galata kana Warra siif yaadee urjii hanqarumatti duru Miirarra dhiifama godhiif jee Kun daawwattoota kabajamtoota kiyya arguu jirtanii, miirarra isii kufeetiin dhiifamallee gaafadhee akkas dhiifama naa gootee jirti. Haa galatoomtu isinillee, akkasuma duniyaa teenya dhiifama godhuu kanaaf galatoomii jaati koomantii ala isillee jechuu chaa yeroo isin narraa fattashtee kaameraa duubatti na laaltullee kaameraa jechuu viidiyoo isirra gadhiisne chaanaal isheetti ni gartanii. Akkasuma haa galatoomtu, hedduu kanaaf galatoomtu. Isinis beektee garteemi dhiifama na gaafachuun isii kun kalaas usteetumaa miti, isiin tun kalaas na dhiisteetii jettee dhiifama naa gooti malee silaa nama nan itti deebi'u taate dhiifama naaf hin gootu. Ammas yoo narra dhiifama godhee bor na deebitetti, wallahi hedduu takkaanaaf galatoomtuun isiniin jaa. Isinillee akkasuma isinillee isinin galatoomfadha. Isinis warri ammallee aara garaa keessaan akka qabdan dhiifama naaf godhaadhaan irra naaf kutaa. Namni hin balleessine jiru, namni gartee belleessee badii ifii hin beekne tama malee an belleessee badii tiyya beekee, dogoggora kiyya beekee, dogoggora waan nuti jiru kun jeerraa deebuun kuni hedduu takka gartee nama waan beekne akkasitti waan hin taane fudhata malee nama waa beekutti karaa isiin tun badii isii beekteeti dhiifama gaafattee jaa. Kan waan beekne garuu waan bira fudhata. Saniifuu daawwattootaaf kabajamtoota kiyyaa, ani kalaas isiin naaf araaramtee, rabbiinuu ni araarama. Namna ilma namaa dhisi, rabbiinuu siif araarama, beekadhu duniyaa. Tamaam, ati garuu dhiifama naaf goote jee gonkumaa sammuu tana keessa ni yaanne waan. Gochaa tana gooteen silaa an dhiifama siin godhu. Bas. Wallahi billahi akka galatoon tokko wallahi ta'e hedduu ta'e galatoon. Hadiigas yoo baase aannan obaasii jira, akka tokko ta'e tokko ta'e hundin ta'ani. Aywa. Saniifu humaa rakka isiin tun yoo ta'e beetee immoo ganaa kanatti deebu taate. Wallahi sitti illee deebi'uuf illee yaadaaf illee hin qabu, wallahi billahi, wallahi na amani, wallahi jechuu. An maaliif jennaan bar na kakachiisin sin jee quraana akkasii qabadha duniyaa harka jechuu, quba kiyya kurnaniin akkasii qabadha quraana. Quraana sinaan qabatin. Maaliif jennaan ani muslima jechuun mush kiristaana ta'ee. Hayyee, muslimummaa ta'e kana booda silaala. Wallahi bara as booda Dhugumaan ifitti amantummaa qabaattee waan kana yoo dhiistee, dhugumaan intala haadhaa fi abbaa sodaattu taate, waan kana ka dhiistu taate, eeyyuu Wallahi hedduu takka fitti intala haadhaa fi abbaa qaanfadhee sodaattu. mataa kanaa Yookaan gad daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Jechuun jiruun dura mataan doonii dhabamuu irra caala. Abbaan kiyya achii akkasitti akka jechuun dhalatti boo'ee akkamitti ittiin ilmootii taatee waan akkasii hojjetta. Yaa abbaa kiyya keessallee ibseefiitiin jira. Duniyaa akkuma isin jee ani isaanii hojjaa jiraadhu malee isaanii hojii siirii dalagutti hin jiru. Ammoo isaanii wajjin jiraa namni wajjuma itti jirtiif nee quba qaba malee an keessa an gaafsan gartee isumaatu kara keessa. Ati laalli balumaa bikkayyuu deemaati, laalli balumaatu ati kaan siyaamus kaanumaa hojii deemta, kaan siyaayyuu kaanumaa hojii deemtee nama waan namni harree nama ajjeesse hin jeessa, nama ajjeefte jechuudha. Laanni ni dogoggora, namni ilmi namaa kan dogoggora hin jiru dogoggora. Dogongorri taraa takka ramarra malee namni Kalaas, an bara dogongorri ammaa taraa kan hedduu hundi deemnaan bareedu. baalagummaa malee dogongora hin qabu. Laa ilaa nama wallahi billahi if harkeetiin if jechuu namni if baraa bara nam dhawaatuma deemuun if baraa deemaa jechuu ilmi namaati. Ani bareetiin kalaas dogoggora kiisan beekee, yaa rabbii kii isii sana duuba akkamitti amma kara kee dhufee miree duniyaa dhiifama naaf goote. Garuu atillee wallahi billahi hedduu takkan si galatoonfadha. Tamaam, wallahi garuu waan jee ibsullee hin qabu. Waan irraan tana ati dhiifama naa godhuun kuni manaa malee zaa'iraa natti fakkaatu, wallahi billahi. Ani kabajaa daawwattootaatiif dhiifama godhe. Daawwattoota kiyya. Wallahi galatoon Tamaam. hedduu takkan si galatoonfadha, wallahi billahi. Intalti sun sinqixxee turtii gadi hin dhiisin warri juu tures isinuma. Har'a immoo urjii waywaannaan ifa gartee jirti gadhiisii warri jees isinuma jechuudha. Kabajaa teessaniif jaalala teessaniif gadhiisa miidhamu sababaa keessaniif miidhame tana booda gana. Wallahi billahi yoo nasi deebi'e bar an si himeetin jira, wallahi na rarraasii, na rarraasi. Tamam, na rarraasi, akka feeti na godhi, waan feeti na godhi. Kalaas ayyoon ifin gartee mi'an nageenyaa dhaqee mana isii kanatti waan feeti na godhi, sana jeestu manuma isan keessa ana jeestu ana gasiin dhiifama naa gootu mana isiitiin deemu achuma na jeesti malee jeetin wallahi billahi dhufe jechuudha. Namallee harkatti qabadheen dhufnee osoo maaliif nama wajjin dhufini jettee wanti jettellee an garteemi sittillee hin deebi'aa, garteemi an dhiifama si gaafadhe irra deebi'a. Ammas abdifaa an akkan abdis akka ati naa dhiifama gootti innis dhiifama naa godhu mana kee kana ati naa goota jeen deemu. Tamaam, innis garaa keessa. An si gadi hin dhiisu. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, akkuma anan dhiifama godheefitti abdii fi muraadoonis dhiifama haa godhaniifi. Aywa, ayyoon Tamaam. isaan natti hin Ani fayyinu gama bara akkamitti garaa qulqulluu Gama kiyyaan dhiifama godheefi hin jira. Ammoo isaan dhiifama haa goosifattu. Duniyaan nu siittu nu duubaa gadhiise jedhanii natti aaranii yookaan natti mufachuurra dhiifama haa gaafattu. Hundi Isaanis. isaa jechuun hundi isaaniitis dhiifama. Eeyyuu, namatti balleesse nama na wajjin jiru muraadoo fi abdii dhiifama gaadhu kasaniin ichi namni nan dakaluwan. Hin beeku. Aywa, khalaas, tamam. Jara wajjin jirru haa wanti jiru dhiifama gaafachuu qabdi. Wallahi hundi isaanii dhiifama ni gaafadha. Akka isaan dhiifama naaf godhan jechuu inshaallah naaf godhan jeetii yaada. Jechuun ilmi namaa garaa walitti hin jabaatu. Tokko tokko garaa nama jabaata malee ilmi namaa garaa walitti hin jabaatu. Abbummaan fedhe yoo khalaas erganii fi badii tiyya beekee dhiifama isaan gaafadhe, isaanis illee waan dura hin dhaabbatan jee yaadu. Khalaas hundi isaaniin araarfadhee hanga isaan si araaramni afaanii hin barbaadu, garaa qulqulluudhaan akka isin natti araaramtan hin fedha. Akka garaa qulqulluu illee duniyaa jechuu garuma qulqulluun dhiifama naan jette. An garaa qulqulluun sitti araaramuun ati if beektee, urjii ati waan kana dhiistee intala muslimaati waa'ee siirii kana dhiiftee nagaan akka ilmoo namaa deemtee waa'ee duniyaa irraa bu'uudhaan. Dhiifama Kalaas sii godhe. eeywa an garaa qulqulluun akka naaf daagootuun barbaade jechuuf hin Eeywa. jee beekadhu an afaaniin dhiifama sii godhee usteetuma jettee yoo karas walitti dhufne usteetuma zim jettee akka nama naannoo dutti na bira kutu sanis hin barbaade garaa qulqulluun dhiifama naa gootee ati obboleettii tiyyaa an obboleettii teeti tama jechuu obbolummaan ta'u jidhaltan qofaa miti obbolummaan tarbiira caalta jidhaltan irra an akkasitti akka ati garaa qulqulluun dhiifama naa gootee waliif fayyinuun barbaade malee ana yaani afaaniin dhiifama sii godhattee nyaara waliif bubbunnee minaamin akkana jennee wal cinaa deemnee waa waliin jechuu san hin barbaanne jechuuf hin jee beekadhu waan biraatiif miti. San rakkoon qabu. San rakkoon qabu. An garuu Ati garumaraa Rabbi naan si haa jettee qajeelchu. miti. Wallaahi Rabbi si haa gartee qajeelchu. ani farqee Gaafatee qajeelche. Duniyaa jechuun nama garaa jabaatu miti. Nama garaan isaa garaan kiyya keessi gubbaa kiyyaan na gurraacha malee keessi kiyya na adiidha. Ani akka keessanii garaan kiyya garaan keessoo isa kaan asiin dhiifama si jee boru si deebi'u. An xabiyaa akkasiin qabu. Dhiifama siin jennaan dhiifama siin jiru. Ati immoo lama danatti deebite taanaan gocha narratti hojjette kana caalaan sirritti hojjedha. San beekaa. Kalaas yaa duniyaa teenya wallahi hedduu kanaaf galatoomii aan jechuu akkuma ati dhiifama naa gootuun barbaada malee waan biraatti akka hin barbaadu dhiifama naan jechuu kanaaf wallahi billahi atilleen akkuma an sitti gammade kanatti ilmi namaa si gammada akkasuma rabbilleen si gammada wallahi billahi hedduu takka naaf galatoomii maal akkan jee kalaasan wanti siin jiru hin beeku wallahi billahi hedduu takka na gammachisteenis dhiifama naa godhuu kanaafi wallahi akkasuma rabbillee si gammada galatoomii wallahi billahi ulfaadhu siin jaa. Saniifuu daawwattootaa fi daawwattootaas dhiifama gaafadhu asuma warra balleessa jira, viidiyoo wallahi ta'e odoo billahi argu garaan gubachuu ture meeqaa Eeywa warri garaa keessaa aara natti qabdilleen akkasuma dhiifama naa godhaa isin jeetiin jira daawwattootaaf kabajamtoota keenya jechuun hundi keessan akka isin dhiifama naaf gootan hin barbaada dhiifama naaf godhaa isin jaa isinis garumarraa dhiifama sii goonee jiraa hojjeti badii tee beektee ati dogoggora kee beektee irraa if gorsitee irraa deebinaan karaa sii goonee jira dhiifama sii goonee jira koomanteera naa kaan isin jaa daawwattootaaf kabajamtoota kiyya. Ani akka namni takka natti mufatu hin barbaanne ilmi namaati. Nama takkatti kalaas ganaa mushaakilas waan takka keessaa dhaabbadheetiin jira ilma namaa miidhuurraayis waan takka irraa qulqulleesseetiin jira waan takka ittiin deebi'u isiniin jeetiin jira akkasuma dhiifama naaf godhaan isiniin jira hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti. Assalaamu alaikum Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.